Barii arguuf garaa nu bal'ise yaanuyi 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 yaa waa irraanfachuuf yaa waa irraanfachuuf yaa waa irraanfachuuf yaanuyi yaa waa irraanfachuuf yaanuyi yaa waa irraanfachuuf yaanuyi yaa waa irraanfachuuf yaanuyi. Afkiidhaaf utaalchoo yergoodhaaf miliqii qaddee kutteen baaneef waayuudhaaf rasaasa allaattiidhaaf kochoo allaattiidhaaf kochoo qocaadhaaf dhagaacha kennaa maaltu dida jirra hunda baacha kennaa maaltu dida jirra hunda baacha jirra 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 jirra. Jirra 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 kun har'allee jirra. Namammaa kana mammoo aksisa uumamni seera uumaa dabsee raajii. Bara kanarraa jakaa erga bukkeen dhagaa cabse. Mammaa kana mammoo aksisa raajii bara kana yaadama. Boolla keessa teesse boolla qotti dhaala baashee ilmoo rirmaayi. Shiran shiranii garaaf qalbii kiyya katanii akkan sirraa cituuf yaadanii maal godheen an sirraa citaa. Maal godheen an sirraa cita si fudheen gincii koolixa si fudheen gullisoo lixa si fudheen dadar koolixa si fudheen shaallaa koolixa si fudheen shukuutii lixa si fudheen sabbataa lixa si fudheen awwadaa lixa shiran shiranii isaa dhodhoorsisanii. Akkan sirraa cituuf yaadanii maal godheen an sirraa cita maal godheen an sirraa cita si fudheen ajjee koolixa si fudheen sarboo koolixa ulee horaa koon si lixa si fudheen naqqamtee lixa si fudheen machaaraa lixa si fudheen shaashee koolixa si fudheen kudar koolixa. Bambich kolita, si fudheen najjoo kolita, si fudheen hammayya lixa. Jirra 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 jirra. Jirra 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 bullee barii arguuf garaa nu bal'ise yaanuyi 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 yaa waa irraanfachuuf yaa waa irraanfachuuf yaa waa irraanfachuuf yaanuyi yaa waa irraanfachuuf yaanuyi. Yaa waa irraanfachuuf yaanuyi yaa waa irraanfachuuf yaanuyi. Baay'inni rakkoodha furmaata mataansaa harreen baadiddee taate harree diida qambar sadii cabseet qambar sadii cabseet qotiyyoon gafarsaa hammeennulee mataas injiraan ajjeesa hammeennulee mataas injiraan ajjeesa. Jirra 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 kun har'allee jirra. Kana mammaksisa uumamni seera uumaa dabse mul'ata deeminaan jedha dukkana dukkana tibse. Mammaa kana mammaksisa raajii bara kana yaadama boolla keessa teesse boolla qotti dhaala baashee ilmoo rirmaayi. Shiran shiranii garaaf qalbii kiyya hatanii. Akkan sirraa cituuf yaadanii maal godheen an sirraa cita maal godheen an sirraa cita si fudheen meettaa koolixa si fudheen horroo koolixa si fudheen walii soorixa si fudheen gimmiir koolixa si fudheen roobee koolixa si fudheen dhimman koolixa si fudheen sulultaa lixa. Shiranii isaan doorsisanii akka sirraa cituuf yaadanii maal godheen an sirraa cita maal godheen an sirraa cita si fudheen dodolaa lixa si fudheen beekii koo lixa si fudheen jadduu koo lixa si fudheen maqii koo lixa si fudheen gaaleessa lixa. Cuqqaala koolixa si fudheen gindoo koolixa dambi doolloo koonsi lixa si fudheen amboo koolixa si fudheen cillee moolixa si fudheen finfinnee lixa si fudheen shaggar koolixa si fudheen oromiyaa lixa yabbaa kootiin si lixa si fudheen oromiyaa lixa. Biyya keessaaf biyya laalla ciiftanii kan daawwattan jaalatamtoota daawwattoota qophii keessummaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork waggoota 5 dabraniif Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork agundaa jalqabe jechuu kiyyaa qophii keessummaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork tanarratti qondaal mootummaa jaarrolee biyyaa abbootii gadaa namoota siyaasaa warroota Oromoof waan adda adda ba'an isanii dhiyeessaa ture qophii tananillee eegee Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork dabalame waggoota tokkoof wayiif sagantum kan isan dhiyeessaa ture qophiin kun namoota gargaraa dabalataa waan ofitti daruu jirruuf maqaarra jijjiiruuf murteessina jira. Maqaan sagantaa keessummaa qophii keessummaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork armaan duuba dhaddachi dubbii ta'eera. Dhaddachi dubbii jechuun murtii irra fudhatamee murtii kennuuf as hin fiinnu garuu namoota siyaasaa jaarrolee biyyaa abbootii gadaa qondaaltota mootummaa namoota waan isaan irratti uummati baay'inaan mari'atan arma finnee in qorannaa waan irra dhageenye immoo murtee uummata dhiyeessan. Qorannoo teentarraa namni ittiin jalqabsiifnu artist Hacaaluu Hundeessaa Boonsaati. Hoogganaalee biyyaa farda siidaa kaatanii siidaa dabalee suurii. Hoogganaalee biyyaa hirkaanuu daangeessanii barree ture buubulee. Hoogganaalee biyyaa waddeessi jiraa gubee amboorraa calaqqiisi. Hoogganaalee biyyaa narraa fagaatte jedhee si yaaduun kiyya yoo mafe. Maala nafee maala nafee maala nafee akka taane maala nafee caccabsee nyaatee lafee. Ani hin jiru ani ani hin jiru yaga taane ani hin jiru kukkuutee nyaatee turi. Cuwaa cuwaa jetti simbirroon halkanii yaga cuwaa cuwaa jetti simbirroon halkanii nama garaan dhaane uumamuun harkanii yaga maalaan jira caccabsee na nyaatee jira maalaan jira maala jira maalaan jira yaga maalaan jira caccabsee na nyaatee jira ani jiru ani ani jiru yaga ani jiru kukkutee na nyaatee jira. Kotee kotee nami ciisanii darbatee yaga kotee kotee nami ciisanii darbatee rafeen buluu namni waan ormaa abdatee yaga maalaan jira caccabsee na nyaatee. Hacaaluu Hundeessaa uummatii akka qabsaa'aatti akka artistii ilaallatu waggoota lamaaf iluumata dura dhabamtee jirta. Daawwattoota yookaan jaalattoota keetiin maal jette eessa ture taan? In dhabamne hamaan koo haa dhabamu. Oromiyaadhuma keessan jira. Tarii erga waggaa lamaan asii akkuma beekamu ergan singilii jirraa jedhu gadhiiseen dura welluudhaan hin dhufne. Kanaan ala miidiyaa garaagaraa irratti bifa intarviitiin mul'achaa ture. Komii uummatarraa dhufu kana sinuman beeka. Maaliif wallee isaatiin waa nuun hin jennedha. Inni immoo hojiidhumarra jira istuudiyoo keessa jira malee wanti hin baane hedduu jira ittuma jirra. Ati hojii jirta ammoo namootni waan gargaara odeessaa turanii artist Hacaaluu Hundeessaa artisti gurguddaa qabu brand of dandeet build gootee jirta sirba keessatti maalan jira jirra achumas qeerroo jirtu tanfaan beekamta. Maqaan sun miidiyaalee hawaasa gubbaa jijjiirame qeerroo jirtu irraa gar feerroo bittuutti Hacaaluun jijjiirame jira jedha. Hacaaluu Hundeessaa feerroo jalqabde. Qeerroo jirtu jedhe malee feerroo bittu hin jenne. Eeni biizinasa keessa galuun koo erga waggaa lamaan asii kana akka ajaa'ibaatti ishuu ta'ee gaafa haasa'amu dhagaa ture. Hojii aartii kanaan beektee akka biyya kanaatti namni successful ta'ee jireenya ofii mo'ate nama muraasa beekta. Keessattuu immoo karaa artistoota Oromootiin yoo dhufte ka maqaa qabsoo Oromootiin dhiibamee roorrifamee dadhabee karaa Keeniyaaf karaa Sudaan baqatee biyya hambaarra jiru. Part-time isaa muuziqaa hojjeta malee full-time muuziqaa hojjeta illee hin jiraatu biyya faranjii keessatti artistoota gameeyyii hedduu beeka. Isaan carraa argataniin achitti jireenya ofii carraa ittiin mo'atan argatan malee kan biyya keessa jiru agartee gadadoo hamaa keessa akka inni jiraachaa ture waan dhokataa miti. Artistoota Oromoo isa qabsoo Oromoo utubuu keessatti gahee qaban miti. Warruma afaan ittiin sirban kun biyyattii kana keessatti carraa argatee sirni ture isaaniif opportunity garaagaraa uumeefillee industirii muuziqaa biyya kanaa keessatti akkaataa ati jireenya kee ittiin mootu kasii goosisuu miti. Kanaaf ani waa baay'ee argaa guddadhe waan ta'eef ani numaayyuu nama carraa qabu. Erga waggaa lamaan asii Oromoo wal taate jedhee yaadee ture beekta. Maaliif jennaan qabsaa'onni gameeyyiin ka biyya alaallee jiran ka biyya keessallee jiran waan amma dhufe kana qabsoo uummanni itti cichee waggaa arfan keessatti tokkummaadhaan jijjiirama fide kanarratti dhaabbileen Oromoollee hayyuun Oromoollee wal ta'e tokko ta'e Oromoo ceesisuuf deema jedhee gatii yaadee fi qilleensa jidduu kana keessatti maal hojjechuu qaba jedhee yaadeeni. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa obbo Dirribee beektala. Namni sun nama seenaa qabu beekta nama Oromummaa isaa qabatamaan nama raawwatu. Isa dhaaduuf miti. Namni sun innaa wayyaaneen jirtu san koonsartii hojjechuu qaba jedhee ispoonsara gaafan gaafadhu. Abbootii qabeenyaa dabalatee dhaabbilee kaampaanii Oromoo amma maqaan dha'u baankii hedduu jira. Gaafan piroopozaala galchu guyyaa lammaffaatti warra qircaata keessa gaarbeejii keessa gatan beette sodaatanii jechuudha. Inni garuu yoo hidhame illee nan hidhama. Meeqa barbaaddaa naan jedhe amma dandeessu ispoonsara na godhin jedheen. Obbo Darribeen 2.5 miiliyoona naa eeyyame yoo hidhame illee nan hidhama jedhee. Ispoonsara na godhe. Wayyaaneen battalumatti koonsartii kiyya dhoowwite jechuudha. Si jalaa haqanii jechuudha. Na jalaa haqanii jennaan battalumatti maallaqa baankii sanarraa fuudhe deebisee itti kenne. Silaa gaa faayinaansiidhaan waan hundumtuu ba'a miti. Inni ofirratti murteessee erga kana naa godhe thank you jedheeni. Nama sana amma yeroo lammaffaa marroo lammaffaadhaaf hojiitti seenuu barbaada. Maallaqaan of harkaa qabu waan hojiitti na seensisuu miti. Maalla gargaarta baankiin kun akka naa liqeessuu barbaada. Maal hojjechuu barbaada? Impoortii hojjechuu barbaada. Impoortii keessa maal? Sibiila fiduu barbaada. Koonistiraakshiniin biyyattiin gaagaa koonistiraakshiniirra heddummaatti yoo sana keessa seenee hojjedhe dheeni ofii isaatii wabii ta'e collateral tokko malee ammallee yeroo lammaffaaf sababa kiyyaan risk fudhate namni sun 10 miiliyoona naa liqeesse. Birri 10 miiliyoona asirra liqeeffattee jechuudha. Haa taatuuti ammoo namoonni tokko tokko maal jechuu jiran. Hacaaluu Hundeessaa birri 20 miiliyoona mootummaan Dr. Abiyyi Ahmad yookaan paartiin Biltsiginnaa kennitee fi birri sun fudhachuuf Hacaaluu Hundeessaa agreement san mallatteessan akka jedhanitti birri suniin fudhattee ittiin hin callistaa, birri suniin qabsoo keessatti sirba gahee kan ta'e kabaatu. Abba Guyyoo. Birriin gurgurtee jedhan, kanaafuu Hacee waa butattee jirta. Keessa namaan beektu keessa qabuttee namaa kenniteedhaan beekta. Otoo maallaqa akkasiiti wayyaanee nuu kenniti bar maa qarree du'aarra deemnaare. Amma sana kan qarree du'aarra deemee risk amma sanaa fudhachaa ture sana Dooktar Abiyyi yoo aangoorra bahe yookaan immoo Oromoon tokko yoo aangoorra bahe 20 miiliyoona naa liqeessa yookaan lafa naa kenna yookaan maaloo naa kenna, mana naa kenna, konkolaataa naa bita jedhee osoo hin yaade wayyaaneen akka ajaa'ibaatti naa offeriin kunis ture. Amma yoo haasofte of dhaaduu ta'a beekta. Garuu immoo ijoolleen ragaa baatu jirti. Bara wayyaaneen jirtu daninnatiin manallee sitti natti agarsiiste, konkolaataallee natti agarsiiste, kaan Burraayyuutti kantiibaatti dhaqaati maaloo godhaafi jedhame, qondaalonni mootummaan OPDO keessa jiran kan amma jiran warri gurguddaan kana quba qabu beekta. Yeroo sanallee nama dide. Amma akkamitti namummaan Dooktar Abiyyi isa biteera naan jedhe? Inni faddaala ture, jidduutti dallaala ture, parsantii meeqa argate gaafa na gurguru? An ummata kiyyaaf qaalii beekta, akkas jedhee nama. Baay'izawee wanti bitamu miini bitamu mi'a qaalii bitamu, miini rakashaan bitamu akka gaariitti fudhadha san. Garuu immoo mootummaan Dooktar Abiyyi na bituu hin danda'u. Okay? Yookaan OPDO dhaabni kamu yoo sammuun kiyya na ajaje malee biltsiginnaa jedhe, dhaaba Oromoo warra mormu kamiyyuu keessa jedhe, namni tokkoon yoo fedhiin Hacaaluu yoo keessi Hacaaluu murteeffate tole jedhe malee asiin miti, asiin na murtaa. Keessa Hacaaluu tol jedhe. No. Akkamitti tol jedhaa? Warri biltsiginnaani gadi ba'anii Hacaaluu binnee turre. Agreement akkasii waliin qabna. Akka inni afaaniin hin dubbanne kana gooneerra jedhanii gadaa ba'anii haa dubbatan. Har'as borus warra mootummaa amma biyya bulchuu miti bar. Warra mormutti illee qeequudhaa duubatti nama hin deebine. Midhaaddu kan callasiin hin jedhan, Hacaaluu Hundeessaa konkolaataan inni ofiyyuu mootummaa kennee fi lafallee manallee dhuu qabaachuu dubbatan. Mana iyyuu dhuu qabdaadha Hacaaluu. Mana gam qabda? Alam ganaattan jiraadha, isin kiraa keessa jiraadhan. Almost mana kireeffadheen jiraadha. Garuu ijaarrachuun koon oolu yoo Rabbi jedhe. Agamma mana hin qabdu. Mana hin qabu ani. Konkolaataan kan qabu. Konkolaataa ani konkolaataa amma oofu sana dura diyaaspooraan naa bite. Akkamitti naa bite? An biyya kanatti beektaa eddan koonsartii hojjedhee maallaqa argadhee an albama kiyya hojjedhee waggaa 2n booda biyya keessatti akkan hin hojjamne hojjechuu qofa miti. Miidiyaa TV Oromiyaa irratti illee akka sirbi koo tokkichi hirran dabarre uggurame. Carraa Ameerikaa ittiin bahu argadhe. Ameerikaa, Awurooppaa, Kaanaadaa, Awustiraaliyaa irra deemee uummanni biyya alaa jiru naafaa jiraatu. Baay'izawee kadhaa miti kanan deeme biyya alaas, dandeettii kiyyaa nan deeme. Uummanni koonsartii kiyya seene Hacaaluu gargaarraaf osoo hin ta'in Hacaaluu waan jaalatuuf Hacaaluudhaan entertain taana jedhee seene. Ani immoo uummanni sun jaalala inni naa ibse, hamilee inni naa kenne qofaa miti. Maallaqa seenee kaffalee seenee na laale. Kaanaadaa deemee tour otoo hin gochaa jiru asii biyyarraa natti bilbilan. Abbootiin qabeenyaa Oromoo Gara nama shanii moo ja'a torba ta'uus danda'u hin beeku. Akkan. Maallaqa walitti buusanii surprise na gochuudha. Makiina kan sii bitan. Makiinaa kana bitan. Hacaaluu Hundeessaa meeshaa birrii akkana fudhatee, mana akkana qabaa, waan akkana mootummaan tolchee fedhee oloolii miidiyaa hawaasa gubbaa bal'inaan sir deemu quba qabaachuu natti himtee turte. Namni gariin agartee target inni barbaadu keessa yoo ati seenuufii baatte waan barbaade jechuu danda'a. Ololli kun eessaa kaate beektaa? Warruma qaama mootummaa keessaa baate ololli kun. Okay? Maal kaayoon is duub jirtu? Kaayoon si duub jirtu gaanii yoo yaadu tarii warra mormuuf itti fakkaachuu danda'a. Maaliif jennaan, waan hin calliseef achi keessa taa'ee fudhatama yookaan jaalatamummaa uummata bira qabdu kana qaamni dhabamsiisu achi keessa jiraachuu danda'a. Ka mormu keessas hin jira, ka biyya bulchuu keessas hin jira. An kana sirriitti sirriitti quba qaba beekta. Garuu dantaan hin qabuufan callise malee agaroona. Ayyee, amma waan jiraayyuu uummati beeksifte. Fuulduraaf namooti shakkii qaban. Artistoota waan garagaraa taasisama. Artistoota namooti bebeekamoon bu'aa dhuunfaatiin deebi'anii yoo dhuga uummata dhoksanii mul'ata. Kanaafuu artistoota shakkanii maqaa santi baasan. Warra Hacaaluu Hundeessaa shakkuuf fuulduraaf Hacaaluun birriin jijjiiramaa jedhee fuulduraaf ka shakku. Ka ammayyaa itti himte, ka fuuldura maal dhaamtaaf, maal jettaan? Beektaa, hawwisoo keessatti, hawwisoo mootummaan hooggantu kana keessatti artistii gameeyyii gameeyyii jira beektaa. Ka sagaleen ajaa'ibaa. Biiftuu Oromiyaa keessa jedhi, Burqaa Burraayyuu jedhi. Hawwisoodhuma mootummaan akka aadaaf turizimii of jalatti qabate artistoonni achi jalatti jiran hacuucamaadha beektaa. Aartiin muudii barbaada. Aartiin ayyaana qabdi beektaa. Dabballeen gaafa kana godhi, gaafa misooma irratti sirbi, gaafa maaloo irratti sirbi, gaafa maaloo irratti sirbi, gaafa siin jettu ati artistii miti beektaa. Amma wanti nurratti raawwatamaa jiru maal akka ta'e beektaa? Akka dabballeen OPDO kanaan dura Biiftuu Oromiyaa gochaa turte. Biiftuun Oromiyaa keessatti artistoota otoon sii waame sagaleen isaanii kan si boochisu baay'ee jira beektaa. Kan achi keessaa ba'anii guutuu biyyattii irratti beekamuu danda'an, addunyaarra deemanii waa meeqa hojjechuu danda'an kana dabballeet isaan hooggan. Har'a waan ta'e yookaan eebbi waan ta'e yoo jiraate achirratti waa'ee misoomaa irratti, waa'ee yookaan maal irratti jechuun waan ati irratti sirbitu hawwisoo keessatti dabballeetu sii kalaqa malee akka artistitti sii miti. Artistiin immoo miira hawaasa bal'aa, miira hawaasa miiliyoonaan lakkaa'amu bakka bu'ee hojjechuudha qaba malee miira murna tokko kan mootummaa biyya bulchuu miti yookaan kan mormuu miti. 2015 gubbaatti maal anjiraan bahe akka inni warra faranjootaa jechuu. Sirbi sun irratti uummata biratti fudhatama guddaa argatte, achuma qabsoon Oromoo jalqabdi. Qabsoo keessa waan hedduu keessa dabartee ijoolleen fuul sibeessii dubbatte. Gizee Miilineem Adaraash yookaan galma barkumee guddachaa sirbitu suni madaraka irratti gize seentuuf gize buutu maaltu si qunname? Akkuma beektu sana an emotional ture. Gara Harargee kana deddeebi'aa ture uummata keenya laaluudhaafi. Yeroon deddeebi'u sanatti bara jireenya koo keessatti akkasitti abdii kutadhee hin beeku. Maaliif, waan wayyaaneen uummata keenya irratti raawwachaa turte sana argee walaloo sana akka jirutti Dirree Dawaatti hin barreesse harka caalaa jechuudha. Addisuu Araggaa kun natti bilbilaa ture. Qophiin akkasii kun jira hin jira, live darbaan jeen, addunyaatti darbaa naan jeen, addunyaatti darbaa, ayyee, sanarratti hundaa'ee barreesse jechuudha. Erga addunyaatti darbe. Hin dhufee, late ta'een dhufee iyyuu gaafa qophii sana. Dudduubatti haftee dhufte. Dudduubatti hafee gaafa dhufu artistoota kan akka Ittiiqaa kana, ijoollee artistoota na dura seenanii perform godhan kana Addisuun walitti qabee gorsaa ture. Gorsaa kam gorse? Yoon dhufu "Hacaaluu dhufte, kottu ati sinaan" jedhee, asitti galii walitti qabuuf walitti dhufne malee protest garaagaraa agarsiisuuf miti. Kanaaf kaayyoon nuti dhufneef galii walitti qabne uummata keenya buqqee utubuudha. Kanaaf iddoo kanatti ijoolleen mormii fincila diddaa gabrummaa kana agarsiisaa turan fakkaata. Late ta'ee dhufe siin jedhe. Hayyee, rakkoon hin jiru hin jedheen. San booda annan seene, maaliif akkuma dura siin jedhe sana. Waanan sirbu. Waanan sirbu Guyyoo Waariyoo yookaan dabballee mootummaa yookaan miti mootummaa inni ijoo waan akkasii miti kan naa filatu anaa ana. Ergaa Hacaaluu waltajjii irratti dabarsu sana qaamni hin barbaanne yoo jiraate Hacaaluu waamuu dhiisu. Erga dhufe garuu Hacaaluu waan gochuu qabu Hacaaluu qofaaf dhiisu. Waan akkana sirbidhanii sitti himan isaan? Isaan yeroo sanatti sirbi koo jirraa ka jettu sun baatee turte, I think sirba biraa eegan. An baandiidhaan akka geerarsi seenu godhe, walaloo sana fayyadamee miirri anarrattis uummatarrattis argitu sana waan yeroo sana fakkaatu ture. Yoo sana emotional ta'anii namoonnis intineedhaan ibsaan addaan citee, securityn backstage natti marsee, sana booda Shimallis dhufee ofitti na qabe. Addisuun dhufee innaa waltajjii irra baatu ati maraattaa naan jedhe, namni rifateera. Shimallis ofitti na qabe, erga goote bagatti cabsite naan jedhe. San booda suutuma suuta warra ijoollee suufii uffattu kun meeshaa shuguxii qabatanii backstage natti raran. Natti marsanii, kana booda nutu si fudhatee deema, rakkoo hin jiru, wajjin jirtaa jedhan. Rakkoon jiraatee hin jiraanne an dantaa kiyyaan turre yeroo sanatti. Baay'ee dhiphatanii konkolaataa kan kee fudhattee deemuu hin dandeessu jedhan. Backstage karaa ittiin baatu Millennium Addaarashi gaafa deemu namoonni qawwee qaqqabatanii dhaabbatan arge, waraana. Federaalirraa? Federaalarraa. San booda nama Toofik jedhamu, amma pirootokola muummicha ministeeraa haa ta'u beeku. Inni yeroo sana ijoollee amma gaardota sana mucaa hoogganaa ture fakkaata. Akkasitti jarri gaa akka dabarsanii na kennan bilbilaan rakkisaa akka turan, qaama amma jijjiirama kana hoogganaa jiru kana yeroo sanatti aangoo irrattis ol hin baane agartee, yeroo sana yeroo hamaa ture, yeroo risk ture. Dabarsinee hin kenninuu hin kenninaa irratti lola hamaa ture. Erga uummanni bahee VAT jarri lammaa fa'aa biyyi fa'aa adda gaggeessaniin booda waraana na qobaatti na hambisanii VAT lamaan fudhatanii na gadan. Kasi dinqu keessa karaa Boolee Mikaayilii kana na fudhatanii ce'an. Si mursiisuuf jechuudha. Yaa, waan ajaa'ibaa, mursiisanii na fudhatanii badan bar. Makiinaa qulfiis narraa fudhatanii biraatti kenname, waan hamaa ture. Yeroo sanatti wanti dhalate dhugaan jiru kana. Maal wanni isaan haasa'an, warri ijoollee irra fa maal dhageette akka isinii dhufu fedhan? Ijoolleen inumaayyuu mucaa Tasfaayee jedhamu tokko jira, amma maqaa abbaa isaa Tasfaayee eenyu akka ta'e hin beeku, dameeti kaadha. Ijoollee Oromooti, ijoolleen suni inumaayyuu na dudduuba bireeniin fa'a ture. Sibiiliidhaan uffatanii madireesii fa'a. Almost amma waraanni hin banama jedhee eegaan tureen. Reediyoo gochaa turu. Makiinaan hordofuu yeroo kate meetira akkasii irratti rukutaa fa'a waliin jechaa turan. Purposely si qabuuf dhufan jechuu isaan. Isaan na qabu maammaa dhufan, jaratu kennuu dide. Good. Hojii hojjettu sun, fakkeenyaaf madaraka irra cabsitee waan akkasii sun live irra dabarsu keeteef risk sun fudhattee jirtu. Risk sun itti gaabbitaa fakkeenyaaf? Ittiin gaabba. Risk ani yeroo jalqabaaf miti kanan fudhadhe, inni sun hamaa ture. Beektaa, ani namattuu hin himne, hiriyoonni kiyya hin beekani. Haati warraan kiyya hin beektu, haadha warraa kiyya ulfa ji'a 7tu garaa jira. Kan daa'ima immoo kan wabiin waggaa 2 fi ji'a 5. Inni mugaane agartee, risk kana maa dhaabbitti du'uu manna. Yoon du'es lafan siilessu, namnu du'an qatu hin jiru, beektaa. In dhaamattee jecha dhaga hiriyyootan teennatti dhuga taatin beeku hodhar taate dharaa jedhi. Duu danda'a maatii tiyyaan waan akkana kana yoon du'ellee kan tolcha kan tolcha itti dhaamattee beektaa, dhaamatteedhaan dhuguma. Jechuun hiriyaa kiyya keessaa mucaa Ingiduu Cimsaa ka jedhamu jira. Inni hin beeka, beektaa. Jechuun akkuma qoosaa godhee itti hime. Waan ani akkuma siin jedhe sana biyya alaa kana deddeebi'ee hojjedhee dhufe kana manatti ijaara jedhee lafa bibbite tokko jira. Alaqa kiyyaan. Isaan yoo wanta akkasii uumame just kana godheedhee an qaama kiyya dhiqadhee, rifeensa ofirraa ciree, qaama kiyya guutuu dhiqadhee dhufe. Agartee, milkaa'ees gala jettee yaaddu gaa. Yoo kuni ta'e haa ta'u, ta'uu baate risk ani gaafan fudhadhu ofittuun himu. Namuu kutannoo hamaa keessa ture waan ta'eef, yeroo gaarii carra qabeessas waan ta'eef malee nan nyaatama ture. Nyaatamte turte, yaayyuu baafatti. Jijjiiramiin dhufee Abiyyi Ahmad faana aangootti hin dhufan. Ati ammoo haasawa irratti bilisoomni jedhee Hacaaluu Hundeessaa jedhanii si duula turan. Hacaalu Oromoo isaati amma bilisoome? Gabaabsinaa deebisi. An bilisoome hin jenne. Bilisoomne miti hin jedhe. Kanaan duras interview Dajanee faana haasofne irratti dubbadheera. Mooneerra. Eenyuun TPLFin mooneerra. Amantus amanuu baattus. Daninnatiin wayyaanee Finfinneerra makiinaan ani oofu taargaa wal fakkaatu silvarii kalarii wal fakkaatu faana nu hordoftee sadii taate tamboo dhufte. Komishinar Dachaasaa Bitimaa amma komishinar jeneraal mangaagaa wayyaanee keessaa kan na baase isa. Otoo na qaban yeroo sanatti hidhaattuu nan geessan. I'm sure. Dachaasaa Bitimaa komishinar Dachaasaa Bitimaa yeroo san magaalaa Amboo keessatti isa ture. Jara kana qabe. Ka qabe daninnatoonni kun alaabaa baa'oo qabatanii boru akka jeequmsi ka'u waraqaa barreeffame paamfileetii qabatanii kaan hin facaasa halkan walakkaa kaan alaabaa baa adda bilisummaa Oromoo fannisa kaan footoo kaasa taargaa makiinaa fi jara yoo kana qabamte barsana Muktaar Kadituu bulchaa ture Oromiyaa kan qabamte asii seetaappii mootummaan naannoo Oromiyaas hin beeka daninnatichi hin beeka gad ergee ana ukkaamsuuf jennaani jara qabee ukkaamsee mana dhaaka'e amante jarri gadhiisii hin gadhiisuu irratti waraana hamaatu ture. Yoo sana OMN illee gabaasee ture waan kana beekta. Yeroo hamaa hammaataa ture jechuudha yeroo sun nama akkasiin kun fi kan kana fakkaatan warra harka nurra qabaa turan fa'aatu jira beekta. Walumaa galatti. Warra akkasiin jira akka waliigalaa akka fudhannu. Oromoon saate amma tana. Cunqurs bar wayyaanii kee jirtirra waan gooma argattuma cunqursii hagammanuu jirte. Cunqursan mallee hin jira. Oromoota Oromoo cunqursaa jira. Kun jala sararame beekuu qaba. Okay? Dooktar Abiy Ahmed gaaffii Oromoon deebisne waan tokko. Saayikooloojii Oromoon eegne waan tokko. Miidhama Oromoo irratti hundaa'ee fedhiif dantaa Oromoo hin eegsisne waan tokko. Inni Oromoo miti waan biraati. Daawud Ibsaan Jaal Daawud Ibsaan bara hooggansa isaa addi bilisummaa uummata Oromoo waggaa 10 fi 15 keessatti lolee lolchiise Finfinneen geenye waan tokko. Hooggansa adda bilisummaa Oromoo 4 kiiloon seenne waan tokko. Jaal Daawud Ibsaa nama qabsoo Oromoo keessatti umurii isaa fixeen garuu Fireew Maashoo Gidee jedhanii Tigiree gochuu waan bira. Balaa Zallaqaan Oromoodha jenneen nuti nafxanyaa faana kokkee wal qabna. Isa Oromoo keessaa ba'e inni gadi ba'ee an Oromoo miti yoo jedhe okay. Namnumti wikinasii guyyoo waaree irratti arge. Inni Oromoo miti namni jedhu sun inni Oromoo ta'uusaa maaliin nu ibsa? DNA isa kam sartifikeettii isa kam fuuldura nu qabeetu inni Oromoo ta'a. Walumaa galatti walumaa galatti wayyaaneen ari'amteetti qabsoo ilmaan Oromootiin dhiigaan simbiloo inkaa salaamtaadhaan miti beekta oloodhaan miti ulfitti wareegameeti. Daa'imni waggaa 10 snaayipariidhaan mataan irraa faca'eeti. Waan an gammachuu qabu sitti fakkaata? Waan amma ta'aa jiru kana. Oromoon du'aa jira. Inumaayyuu waa tokko sitti himu. Bara wayyaaneen jirtu sana Oromoon du'u kun dhageettii qaba ture. Amma dhageettiin qabu beekta. Maaliif seete? Oromaa miti kaa kan nutu wal ajjeesaa jira. Nutu wal ajjeesaa jira Oromi immoo maaltu isa dhibere? Furmaati maal? Furmaanni warri biyya bulchanis dhaabbatanii ilaaluu qabu. Warri qabsoo bilisummaa Oromoodhaaf falmaa jirra jedhanis dhaabbatanii ilaaluu qabu. Gaafa arbi walitti bu'u kan miidhamu marga jedhamaa miti. Wanti isaan beekuu qaban wallaalummaa kiyyaan laale. Yoon illee badii qabaadhe naa of kalchan. Awwallaala nama hin baranne illee nama barnootaan fagoo hin deemne. Ogummaa rabbi naa kenneen uummata kiyya biratti jaalalaaf kabaja argadhe malee an beekaa ta'ee miti kan isaan gorsu. Isaan warra na dhalchan, warra daandii natti agarsiisan, warra wareegaman, warra aarsaa meeqa kaffalanii na dura waa meeqa ta'anii beekan. Garuu aga wallaalummaa kiyyaatti waan naa galte tokko kan kolfaan hin godhina. Amma wanti jiru maal akka ta'e beektaa guyyo? Xiiqii walitti qabate namuu akka walitti dhiyeenyaatti wal ijaare Tokkummaan inni waggaa 4 keessatti wareegama nama 5,000 olitti wareegne dhufeen kun bishaan dhuguu jiru. Almost zeerootti deebi'aa jira beektaa. Garan ka deebinu. Dhiyoo tana gaafiif deebii OBS irra gootirratti Hacaaluu Hundeessaa ammallee waan dhibi dubbatee. OBS. OBS irra gootirratti artistoota waliin warra Maqalee dhaqu Maqalee marii Maqalee akka completely hin fudhanne dubbattee turte. Wanni sun ammoo Har'allee hin fudhannu. Mootummaallee dhaqeedhaan amma haasa'uu jiran. Maal jettaa waan Maqalee kanarratti? Argeera beektaa ani Piroofeesar Isqeel Gabbisaa fi Baqqeeyyi nama ani isaan arrabsuudhaaf miti, nama deebiitti deebisuu danda'uudhaaf nama hamilee qabu miti beektaa. Nama akka malee jaaladhullee, nama akka malee kabajullee. Dhugaa dhiigalmaan Oromootiin yoon dhugaa haasa'e, gaafa waan kana haasa'u sammuu kiyyatti isaanuu yaadadhee miti. Qondaalli kanaan dura mormituu ture, kaafaa'oo amma oobkoo durii keessa ture, namni wayii maqaa tuuta waan ta'e fudhatee achitti gaafa inni walgahii jara faana taa'u argee tanani sanarratti hundaa'ee haasa'e beekta. Otuma immoo Baqqeenuu deeme, Piroofeesaruu deeme, fudhatama hin qabu na biratti. Jaawaaruu yoo deeme maaliif naan jedhe, tarii wallaalummaa kiyyarra madda ta'a, garuu ammallee jarri nama gumaati. Oromoo waliin walaloo Zalaalamaa Barraa tokko sii jedha. Waggaa 10 meeqan dura dhaggeeffadhe. Waan akkasii kun isa rakkiseetu beektaa. Akkamittiin caalee, akkamittiin gurbaana dhaga'uu diddaa jedhe. Caalii sanyii dhiiraa, caalii sanyii guddaa. Kan dur lammiin kee ajjeesee dibatee tufeen arraabne, gafarsaan gaditti saawwaatti lakkaa'e. Yeroo yoo argatu raadiyoon sii waadee qawween sii akaa'e. Ammam lammii keetiin walii galtee diddee mana gumaalitti alma haa jedheetu afaan kottaafu kan 5 ta'ee dhufu jedhe. Kan 5 ta'ee dhufu. Kan 5 ta'ee dhufu. Mana gumaa lixuun akka sirna gadaatti, akka namni qaamni irraa du'e tokkotti isaantu sin ajjeesneerra waggaa 27 kallattiidhaanis alkallattiidhaanis isin ajjeesneerra, isin miineerra, isin saamneerra. Oromoo biyya abbaa keessan irratti akkas sin gooneerra, nu of kalchaa jedhanii qeeshiif sheekii nutti erganii gara fuulduraatti akkaataa itti waliin buluu dandeenyu kanarratti kan Oromoo gaafatan isaan malee warra nuti isaan harkatti du'aa turree miti. Natti bilbilanii waa'ee kanarratti sii naan jedhe, siyaasa keessatti naan jedhan. Diinni dhaabbataa fi firri dhaabbataa hin jiruu naan jedhan. Akkasii aha Dooktar Abiyyi sirrii dhaareen jedheen, attam jennaan isa nafxanyaa faana isa hamannu kuniin jedheen. Nafxanyaa waliin ta'ee dantaa Oromoo kana nafxanyaaf dabarsee kennuu fi nafxanyaa waliin hojjeta, hayyoota Oromoo ofirraa dhiibaa jira, nafxanyaa ofitti qabaa jira inni jedhamu kun. Nafxanyaan diina Oromooti. Kaleessas diina Oromooti. Har'allee diina Oromooti. Gara fuulduraattis diina Oromooti. Akka wallaalummaa yaada Hacaaluu Hundeessaatti. Hacaaluu, 4 kiiloof sittu aane jettee sirbite turte. Sirba kan kee kalammeessoo ka'ee gabaa irratti jirra oollee barii arguuf gara nu bal'ise yaanuu jettee jirta. Oollee barii arguuf, oollee barii sun arguu jirra geenne. Arginee turre. Okay, akkamitti argine seete? Akkuma dura siin jedhe, irra deddeebi'ee akka hin taaneefi paaworii guutumaan guututti kan of harkaa qabaa turte TPLF. Samma Maqaleetti galtee qobaa kiyya miti, OPDO waliin hin jira. Okay? Jawaar Mahammad kana wallaalee miti kan Minisootaa irraas dhufee bar. Qaamni amma aangoorra jiru kun akka wayyaanee faana ture kana wallaalee miti. Okay? Qabsaa'onni gameeyyiin hedduun kan biyyatti galan hin beekamu, kan ilmaan keenya jedhaniitu. Okay? Itti fayyadamne garagalani nu qarqaaran, qabsoo Oromoo kana galmaan gaani jedhamee itti waliin shubbisamaa ture bar. Akka ajaa'ibaatti machii hamaa keessa ture uummanni keenya. Hundumtuu. Okay? Sana booda ijoolleen ibidda baattee, ijoolleen Oromoo lixaa fi kibba Oromiyaa kana keessatti gaafa mumul'achuu calqabamu, waliigalteen dhabamaa gaafa deemu, isa sanatu bal'atee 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 dhufee sadarkaa kanarra gahe. Innis yaalan, hayyoonni Oromoos yaalan, Qaama biyya bulchaa jiruu fi ijoollee keenya sana faana araarra akka bu'umu yaalame sana keessa saayinsii sana keessa deemaa ture achi keessa seenee hin borcuan nama siyaasaa miti. Jidduu isaaniitti waliigaltee dhabameen uummanni keenya sakrifaayii amma kanaa kaffalaa jira. Eenyutu itti gaafatama kanaaf? Itti gaafatama lachanuu akka kiyyaatti. Mootummaaf? Mootummaa fi qaamni mormu. Qaamni mormu. Kanaafuu seena Oromoo sadarkaa Oromoon keessa jiru kanaan fakkeenyaaf Oromoon saati har'aa naannoo jiran keessa naannoo namni keessa du'u jiru kan namni baay'inaan keessatti dhabuu jiru Oromoo. Kan akkamitti ibsita akkamiin laata? Amma beektaa sana keessa seenee borcuuni tarii wallaalummaa kiyya kaasuu danda'a. Akka Oromoo tokkotti maaltu sitti dhaga'ame caalaatu Oromoodha Oromoodhaaf iyyaa turte yoo naan jette. Ijoolleen daggala keessa jirtus dhiiga kiyyaana. Okay? Gaafa ishiin rukutamtee reeffa ishee Facebook irratti argu na dhukkuba keessa kiyya. Ijoolleen asii bobbaafamtee deemtu kunis maqaa seera kabachiisuudhaan Oromoo. Jarri walilleen booji'an beektaa yoo wal booji'anis akkaataa isaan disrespect wal godhan kana gaafa argitu Oromummaa keessi jibbisiisa beektaa. Oromoon Oromoo irratti dhukaasuu arguu irra caala. Du'a wayya beektaa. Warri obbaafate warri du'e kun obbaafate. Warri dhume nu warra jiru lubbuudhaan jiru warra kana laalaa jirrudha beektaa. Abiyyi Ahmad artistoota walitti qabee achirra waan tokko dubbatti. Namoota lubbuun hin jirru Taaddasee Birruu fa'a Jeneraal Waaqoo Guutuu fa'a waan nu sirbinuuf beektu waan isaan lubbuun hin jirree fi jettee dubbattee turte maal jechuu kan kee? Waaqoo Guutuun goota keenyaa miti Taaddasaa Birruun nuuf fannifame goota keenyaa miti way kana booda ka'ee Oromoo kana godhe jennaani hin jennuun bara. Kanaaf hin amannaa jechuudha. Kana booda ka'anii namni lubbuudhaan jiru beektaa seenaa hojjetes xureessuu danda'a. Seenaa namni seenaa xuraa'aa qabus immoo haareeffatee nama gaarii nama lubbuudhaan jiru abaaruufis hin rakkisa beektaa. Jajuufis hin rakkisa. Ka obbaafatan obbaafate amma laal Dooktar Abiy akkuma filannoo irra bahe kun namni machaa'in hin jiru. Bujii irra Boorana irra agaa Harargeetti Harargee irra agaa Wallaggaatti Wallagga irra agaa namni qawween dhahin hin jiru bar gaafa inni filatame. Ispeeshaalii naannoon ani itti dhaladhe kana. Booranatti illee namni dhukaasa akka ture quba qaba beekta. Namni dhukaase bar gammachuu guddina. Dhukaasuu qofa iyyuu miti. Ilma abbaa gadaa jedhame bakka deemutti eeboo fardatti badhaasanii gaachanatti kennanii maaloo ta'e sana ta'e kana ta'e. Inni viizhinii mataa ofii qabaa mutiire. Jijjiiramni Abiyyi Ahmad jalqabe kun waggaa lama keessa tag deema deeme. Karaa sirriir jiraa warreen hin jira. Abiyyi Ahmad karaa sirriir hin jiru dogongor guddoo hojjechuu jiru warreen hin jira. Kan keessa kan fudhatta jiru. Baay'ee jalqabumayyuu waan barree namni na dursee qeeqee hin jiru. Garuu dhugaa namaa baasuurra wikinasii namaa baasuutu namatti intiniin kun dhufe. Amma sirriirra hin jiru. Ana akkamitti sirriirra hin jiru seete. Inni Oromoodha. Harki isaa dhiiga Oromootiin xuraa'uu hin qabu. Akka wallaalummaa kiyyaatti maal isa gorsa beekta? TPLF uummata Tigraayitti hudduu gatattee nu fixaa turte. Nafxanyoonni uummata Amaaraatti hudduu gatatanii Oromoo fixaa turan. Mangistuu Hayilamaariyaam qofa beektaa kan iddoo jidduu irratti akkas ta'e. Namni kamuu saba kamiyyuu keessaa dhufee aangoo qabatu. Kana booda akka inni aangoo irra turus kan godhu Oromoo. Akka inni aangoo irra hin turres kan gochuu danda'u Oromoo. Okay mee Dooktar Abiyyi kun Oromoo miidhaa jennu. Dantaa Oromoos eegaa jira eegaa hin jiru haa jennu gaaffii Oromoos hin deebisne haa jennu. Fincillis ka'e mormiinis ka'e akka inni aangoo irraa bu'us godhame. Eenyutu morra kora Oromoo dhaabilee Oromoo keessa? Isa karaa nagaatiin dorgomu moo? Isa afaan qawweetiin lolu? Kamtu dhaqee achi qabata? Innis gaaffii biraa bara. Namoonni hedduun Abiyyi Ahmad naafxanyaan butamee jedha qabsoon isaa. Oromoon sirna kan keessa fayyadamuutu hin jirtu jedha. Oromoo waan adda waan fayyada qabdi. Baala gizee dhamte gizee hedduu atillee attaak waan godhamtuuf. Warree baan deemaa beektaa magaala kana keessa. Ee jira wanti inni fayyadame. Abaarsa nafxanyaa fayyadameera. Inni mormuu maal gochuu qaba ture? Akkam gochuu qaba ture? Jarri akkatti isaan disrespect wal gocha ila maal seete beektaa guyyoo? Awwakkush naakkush jetti jarri. Wal tuffii rakkoo hamaan kan jiru. Warra dhaaba siyaasa Oromoo kana oofan bira malee uummata bira miti. Dantaa wal dhabdee isaanii kanaaf fayyadamtee gareen Habashaa yookaan gareen nafxanyaa nama Oromoo miidhaa jirti jechuudha. Of course, amma walumaa galatti maal akka ta'e beektaa? Akka Dooktar Abiy waraana isaa ajaje akka Jawaar ajjeesu yookaan qabsaa'aa Oromoo hayyuu tokko akka ajjeesu nafxanyaan halkanii guyyaa irratti hojjechaa jirti. Gaafa muummichi ministeeraa waanuma xinnoo bar, waan guddaa miti bar, gaaffiin deebi'ee hin jiru beektaami. Mee gara fuulduraatti hin deebisu hin deebisan hin beenu. Gaaffiin Oromoo waan guddaan turre bar. Biyyattii kana keessatti akka arjummaa isaatti. Waanuma xinnoo, waanuma Oromoo Oromoo urgooftu kan yoo godhe qullaa sirbiti baatee bar nafxanyaan miidiyaa ishiitiin FM jiru hundi jechuudha. Yoo nagnoo waan isaan hin jedhiin hin jiran beektaa. Gaafa immoo inni xiqqoodhuma saayikoolojii Oromootti wanta buutu kana yoo godhe የትም ይወለድ እንትን ይበል እንጂ ለኢትዮጵያ እንጂ jedhanii tila hin bubbisu beektaa. Maal dookimantarii nurratti hojjechaa ooluu miti. Maal an jira gubbaatti yaa galaanetiyya jettee fardi siidaa hatan siidaa dabalee sini itti wanni jette erga nu daangessan barii turee bulbul farda badii caalu farda wanni farda waan farda haasofta achi keessa waa arge. Farda siidaa hataniidha. Farda siidaa hatani siidaa dabaleen soore erga nu daangeessani barri turee bubbuleedha. Fardi siidaa dabalee sun farda Mililik irra taa'ee kunoo amma suura ka'e san. Farda hatame beektaa? Eentaati? Namicha nami hattuu humnaan qotee bulaarraa fudhate beektaa? Ijoollee Arsadii Promotion ka jedhaman bolaa sadan tokko jira, Sisaay Bulbulaa. Waggaa 8n dura sochii hamaa gaggeessaa turan, kitaaba isaan barreessan irratti arge beekte. Siidaa dabaleen kun nama galaani. Farda isaa kaalchoo fi garbuu qallabaa ture gorroo jalatti. Oromoon sangaa fardaa isaa maal godha beektaa? Guyyaatti yeroo lama dhiqa beeke naannoo keenyatti nuti. Farda goojeedhaaf lolaaf itti qophoofsitu kan leenji'amu. Garbuu nyaata gorroo jala hidhame. Namichi kun gaafa farda taphatu beekamaa ta'e odeensii qaba beektaa. Akka kitaaba sanarra jedhutti seenaani. Goorgisitu taabonni wayii hin baay'edhan as birbirsa gooroo kanatti. Namni kun maqaa qaba. Siidaa dabaleen kun. Namicha bira qaqqabe fakkaa. Minilik bira. Odeeffannoo Minilik bira. Waa maatiin haa taphatu jedhame. Inni farda isaa miiccee maaloo jedhee bareechee galaan irraa sakaraa dhufe beektaa. Sakaraa dhufee goojiirra mul'atee na dhadha'u kana argee nugusni taa'ee argaa ture. Harkaa fuudhaa jedheen. Irraa bute beektaa. Waameetu farda akkasii kun mootiif malee nama teebula akka keetiif hin ta'u isa jedhanii nu abaaran sana jettaa mire. Jedheenii harkaa fuudhee siidaa dabaleen boo'aa deeme. Kanaaf gaafa amma farda kana laalu nanaara beektaa, farda hatame, farda nu jalaa hatame kanarra taa'anii hin qaanofnee nama qaaneessiteedha. Inumaayyuu immoo suura kaa'anii jumaan. Dhaloonni kun waa'ee farda kanaa gaafachuu qaba, barbaachisaa taanaan beektaa. Fardi abbaa qaba beektaa. Ma warri Minilik leellisu ka fardi kasaati jedhu maal jettaan, fardi kasaati inni fardumisaatiin dhufee. No, inni calqaba harree yaabbatee dhufe. Gara Oromiyaa gaafa seenu seenaa jedhaa bara caaluu miti kan jedhu. Seenaa immoo rirmi nyaatu beektaa. Seenaan seenaadha. Okay? Yaabbii fardaa eessatti beekanni amma waa'ee Adwaa faana wal qabate. Warri lole kun tuulama kana fardaan dhaqee dhukkee irraa kaase minni motorra ka'ee danda'a yookaan qabaniif ittiin deema ta'an beekamu. Ammas bari ijoolleen gaafa fakkeessitu siidaa isaa bukkeetti gaafa Adwaan kabajamu ijoolleen jijjiirti, farda jalatti qabanii kan deddeemu. Sangaa fardaa si jalatti hin qaban. Yoo yaabbii dandeessedha kan yaabbattu. Namoonni siidaan kun ka jigani jedha. Siidaan kun yoo jig. Fardi akka fardi kan Oromoo. Fardi kan Oromoodha. Akkam tolcha? Farda akkamitti jigama? Akkam tolcha? Ka jige yoo inni isaarraa jigsan malee. Okay egaa inni walumaa galattan fardi abbaaf deebi'uu qaba, inni dhaloonni hin deeffata baay'ee. Anaaf sirratti hin ta'in malee inni waan hin oolle beektaa, waan amma Ameerikaa kana keessatti ta'aa jiru beektaami. Akkan. Biyya qaroomte, biyya guddatte, yakkamaa yakkamaa beeke. Akkan. Minilik siif yakkamaa moo Oh yakkamaa? my God. Oh my God. Ani inni gaa reeffaa miiramma ekeraadhanni jechuun seenaan rirmi nyaatu siin jedheera. Seenaan immoo dhugaa. Kaan soba haa jedhu kaan dhugaa jechuun akkamitti namni kana na godheera jedhee sobaan si himata. Nama lubbuudhaan hin jirre. Aannolee irratti kana godheera, calanqoo irratti kana godheera gaafa jedhamu. Aboo bara sana inni barkanaan mallatteessa jedhan. Warri harkaan mallatteessu warri maastarsaa fi digirii fi PhD qabu bara mallee ulfajjeessaa jira beektaami. Inni bar sanatti doofummaa sanaan harma yoo mure harka yoo mure maal himti ni egaa doofaa waan ta'eef miti qotee bulaarraa kan farda hatu kan farda saamu walumaa galatti yakkamaa hamaa. Yakkamama yakkamaan beeta mangisti kee keettee Oromoon lolti. Wanniin isa hasiidaan isa beeta mangistu kan palaasii mootummaa kee taasuun akkamitti ilaaltate? Maltee fi wanni sun. Rifadheeran. Maaliif seete tokkoffaa ekeraa achi keessatti yaadannoo ekeraayyuu gochuun sirrii miti nama na yaadda'aaf waan maaliif seete warra achi keessatti suurri isaanii bocame hundi garaagarummaa amma uumame sabaaf sablammii biyyattii kana keessatti roorroon ammallee hiikkaan arganne bar yakka isaan raawwatanii ni beekta. Okay? Dhimma godheef isatu beeka waan godheef. Garuu akka kiyyaatti ta'uu malle maaliif nama harki dhiigni uummata qulqulluu harka jiru ekeraa akkamitti yaadannoo gootee mana kee qarqara goota hin ta'u inni akka kiyyaatti gaa kun sii galee. Dhubi irratti sa'aatiin qabnu waan deemuu jirtu fariifachuu jirra. Namootni hedduun hagammaa keessumaa warri sirnaaf xinyaa leellisan Atseen Minilik difend godhu namichi kun nama Itoophiyaa holy war waraanni inni Oromoo irra godhu waraan qulqullootaa jedhanii warri yaadin jira. Kanaaf deebiin kee maal? Qaamni miidhame immoo holy revenge jechuu danda'a beektaa. Isaan sirrii miti. An kan naan galle an kan naan galle silaa'oo isaan nabiyyii miti yookaan isaa Iyyasuusii miti. Namumaa miti. Uummanni yakki irratti raawwatame yakkamtoota jedhee malee sabni isaa lafarraa dhumuu qabaa hin jenne bar uummanni Oromoo. Yakkamtoota yaa. Amma laal biyya faranjii kanatti gurraacha luka dhiqan argiteetta warri adii nama. Maal beeku amma? Abbootii isaanii yakka sana dalaga miti. Qaroomuun akkasii beeka. Wallaalummaatti itti taphataa bara. Odeeffannoo jajjabduu dhaga'e dhoksatante jechuun nama mormatiin ragaa waan qabuuf jechuu kiyya. Hacaaluu Hundeessaa jirraa maalan jiraa jirraa amma immoo ees jirti sirba qopheesse obba'uu jiraa jedhan. Istuudiyoo kee jiraachuu iyyuu qub qaba. In mormatiin. Ati na basaasita jechuudha. Sin basaasu dhugamuudhaan kan callaa oni naa jedhe. Dhugamuudhaan. Dhuga. Garuu hin baane sirboota hedduu hojjechaa jira. Rakkoon qabu waan ka'uu hundaaf ka deebii ta'uu hedduu jira. Guyyaan itti ba'u gaa hin ba'a gaafa ba'u. Istuudiyoo keessa dhaqxee kan hojii hojjechaa jiru yoo quba qabaatte akka biltsiginnaa birrii naan kennine akkamitti quba dhabde. Kanan qulqulleeffanne. Hacaaluu Hundeessaa Boonsaa dhumirratti. Loqoda hangafa Oromoo kana jaaladha beektaa ka Booranni ittiin haasa'u afaan kana baay'ee jaaladha. Inni biraan akkaataa itti dhiyeessitullee bareeda. Wanti hojjetamuu qabu karaa gama miidiyaa keenyaa miidiyaa afaan Oromootiin banaman hundi isaanii otoo tokkummaa Oromoo irratti tokkummaa ishii TPLF ittiin xiqqoo goone sanarratti otoo hojjetame. Ulfaadhi galatoomii Hacaaluu Hundeessaa dhumirratti addaan ba'uun dura sirbi tokko nu affeerte addaan baana. Sirba Hacaaluu nu affeer dhageenya. Jirra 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 bullee barii arguuf garaa nu bal'isee yaanuyi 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 yaawa irraanfachuuf. Yaawa irraanfachuu. Sirba Hacaaluu Hundeessaa jirraan irraa gallaa Hacaaluu Hundeessaa artist Oromoo beekamaa jir maalan jir ees jirte sirba dhuun dhufuu jira. Hacaaluu Hundeessaa hoomin rakkaat gamgamaan dhufee waan jira yaayyuu darbatee qabsaa Oromooti artist Oromoo beekamaa biltsiginna irra birri fudhate dhaniin hin fudhannee yaayyuu saniin jedhee waan jira Hacaaluu qoranne fuulduralleef gaaf inni sirba baas bal'inaan walitti deebinaa waan nu daawwattaniif galata qabdu sagantaan keen kun har'a irra jalqabee keessuma Oromoo miidiyaa neetwoork irraa gara dhaddacha dubbii jijjiirame jira anguyyoo waaroo abba jirma ture ulfaadha. Acee. Barii arguuf garaa nu bal'ise yaanuyi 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 yaa waa irraanfachuuf yaa waa irraanfachuuf yaa waa irraanfachuuf yaanuyi yaa waa irraanfachuuf yaanuyi yaa waa irraanfachuuf yaanuyi yaa waa irraanfachuuf yaanuyi. Afkiidhaaf utaalchoo yergoodhaaf miliqii qaddee kutteen baaneef waayuudhaaf rasaasa allaattiidhaaf kochoo allaattiidhaaf kochoo qocaadhaaf dhagaacha kennaa maaltu dida jirra hunda baacha kennaa maaltu dida jirra hunda baacha jirra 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 jirra. Jirra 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 kun har'allee jirra. Kana mammoo aksisa uumamni seera uumaa dabsee raajii. Bara kanarraa jakaa erga bukkeen dhagaa cabse. Mammaa kana mammoo aksisa raajii bara kana yaadama. Bool'a keessa teesse bool'a qotti dhaala baashee ilmoo rirmaayi. Shiran shiranii karaaf qalbii kiyya katanii akkan sirraa cituuf yaadanii maal godheen an sirraa citaa. Maal godheen an sirraa citaa si fudheen gincii koolixa si fudheen gullisoo lixa si fudheen dadar koolixa si fudheen shaallaa koolixa si fudheen shukuutii lixa si fudheen sabbataa lixa si fudheen awwadaa lixa shiran shiranii isaan dhodhoorsisanii. Akkan sirraa cituuf yaadanii maal godheen an sirraa cita maal godheen an sirraa cita si fudheen ajjee koolixa si fudheen sarboo koolixa ulee horaa koon si lixa si fudheen naqqamtee lixa si fudheen machaaraa lixa si fudheen shaashee koolixa si fudheen mudar koolixa. Babbich koolita, si fudheen najjoo koolita, si fudheen ammayya lixa. Jirra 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 jirra. Jirra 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 bullee barii arguuf garaa nu bal'ise yaanuyi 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 yaa waa irraanfachuuf yaa waa irraanfachuuf yaa waa irraanfachuuf yaanuyi yaa waa irraanfachuuf yaanuyi. Yaa waa irraanfachuuf yaanuyi yaa waa irraanfachuuf yaanuyi. Baay'inni rakkoodha furmaata mataansaa harreen baadiddee taate harree diida qambar sadii cabsee qambar sadii cabsee qotiyyoon gafarsaa hammeen ulee mataas injiraan ajjeesa hammeen ulee mataas injiraan ajjeesa jirra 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 kun har'allee jirra. Kana mammaksisa uumamni seera uumaa dabse mul'ata deeminaan jedha dukkana dukkana timse. Mammaa kana mammaksisa raajii bara kana yaadama boolla keessa teesse boolla qotti dhaala baashee ilmoo rirmaayi. Shiran shiranii garaaf qalbii kiyya hatanii. Akkan sirraa cituuf yaadanii maal godheen an sirraa cita maal godheen an sirraa cita si fudheen meettaa koolixa si fudheen horroo koolixa si fudheen walii soorixa si fudheen ginniir koolixa si fudheen roobee koolixa si fudheen dhimman koolixa si fudheen sulultaa lixa. Shiranii isaan doorsisanii akka sirraa cituuf yaadanii maal godheen an sirraa cita maal godheen an sirraa cita si fudheen dodolaa lixa si fudheen beekii koo lixa si fudheen jadduu koo lixa si fudheen maqii koo lixa si fudheen gaaleessa lixa. Chukala koolita si fudheen gindoo koolita dambi dolloo koonsiita si fudheen amboo koolita si fudheen cillee moolita si fudheen finfinneelita si fudheen shaggar koolita si fudheen oromiyaalita yabbaa kootiin siilita si fudheen oromiyaalita. Babu